Uummanni Booranaa harka eeggattummaarraa bilisa jechuun qonnaan bultoonnii fi horsiisee bultoonni godina Booranaa himanii jiru. Gabaasa Girmaa Guddisaa godina Booranaarraa ergee kennaa Darajjee akka ta'anitti dhiyeessiti. Uummanni Booranaa harka eeggattummaarraa bilisa jechuun qonnaan bultoonnii fi horsiisee bultoonni godina Booranaa himan. Jilli hoogganaa Biiroo Qonna Oromiyaa Obbo Geetuu Gammachuun durfamu godina Booranaa aanaa Dirree ganda Diidaa Meeggaatti qamadii qonna arfaasaan misoomaa jiru daawwataniiru. Hoogganaan itti aanaa Biiroo Qonna Oromiyaa Obbo Bariisoo Fayyisaa akka jedhanitti godinni Booranaa lafa misoomsuu fi haala mijaawaa hojii qonnaaf qabuun horsiisee bultoonni hojii qonnaa gaggeessuun midhaan deeggarsaa jala akka bahaniif Biiroon Qonna Oromiyaa fi caasaan sadarkaan jiru xiiqeffatee hojiitti seenuun bu'aa qabatamaan argamaa jiru kana caalmaatti haala roobaa godinichaa giddu galeessa godhachuun galteewwan yeroodhaan dhiyeessuudhaan deeggarsi ogummaa itti fufinsa qabu akka taasifamu dubbatanii jiru. Piroojeektiiwwan fiinnaa 18 ijaaruuf karoorfame keessaa 14 hojii isaanii xumuranii kan jiran yoo ta'u 4 ammoo yeroo gabaabaa keessatti kan xumuraman ta'uu itti aanaan hoogganaa Biiroo Qonna Oromiyaa Obbo Bariisoo Fayyisaa himanii jiru. Waajjira Caffee Oromiyaatti walitti qabaa koree dhaabbii dhimma misooma baadiyaa kan ta'an Obbo Diriirsaa Waaqumaa daawwannaa misooma qonnaa godina Booranaa irratti argamuun horsiisee bultoonni godina Booranaa deeggarsa jalaa bahuun oomishanii of danda'uuf hojii jajjabeessaa qonnaa irratti hojjechaa jiran kutannoon itti fufanii hojjechuu akka qaban dhaamaniiru. Booranni hongee keessaa bahuun uummata kaaniifis sadarkaa deeggarsa taasisuu irra gahee jiras jedhaniiru. Bulchaa godina Booranaa kan ta'an Obbo Abdul Salaam Waariyoo horsiisee bultoonni godinichaa horsiisa beelladaa irratti dabalataan hojii qonnaa irratti bobba'uun deeggarsa jalaa bahuun akka oomishanii of danda'aniif galteewwan qonnaa barbaachisan dhiyeessuudhaan kilaasteraan gurmaa'anii hojii qonnaa akka gaggeessaniif deeggarsa taasifameefiin hojiin jajjabeessaan hojjetamaa jiraachuu himanii jiru. Gara fuulduraafis hojiin kun caalmaan akka hojjetamuuf Biiroon Qonna Oromiyaa deeggarsa taasisaa jiran cimsanii akka itti fufan dhaamaniiru. Itti gaafatamaa waajjira qonnaa godina Booranaa kan ta'an Obbo Jallaa Dullachaa sadarkaa godina Booranaatti qonna arfaasaan lafa hektaara 127 fi 853 misoomsuun oomisha kuntaala miiliyoona 2.1 argachuuf hojjetamaa jiraachuu ibsanii jiru. Kana keessaa qamadii lafa hektaara 9683 irratti misoomsuun kunuunfamaa jiraachuu himanii jiru. Uummanni Booranaa harka eeggattummaarraa bilisa jechuun qonnaan bultoonnii fi horsiisee bultoonni godina Booranaa himanii jiru. Qotee bultoonnii fi horsiisee bultoonni godina Booranaa yeroo hongeen uummata Booranaa mudatetti lammiilee Itoophiyaa deeggarsa isaaniif taasise galateeffataniiru.